harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii har'aan kanas Unit 5 kutaa 10 qabannee dhiyaannee irraa hanga xumura sagantaa kiyyaatti nafaan abbaan affeerraa kiyya. Har'aan kana yoo akkuma beekamu Unitiin kun trigonometric function waan ta'eef Unitiin kun xiqqeessuusi iddoo baay'eetti si fayyada jedhee waan yaaduuf baay'istanii attentionii kennuufii qabdan. Beeziin kutaa 11-12 illee isuma kana hanga yuunivarsiitiittis isuma kana waan ta'eef isa kana akka hubattanii namoonni YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun miseensa keenya ta'a. Please laayikii tuquttan malee maddii hin darbina. Laayik sheer godhuuf namaafis hiriyoota keessaniifis sheer godhaa. Yoo san hin ta'in xiqqeessuusiin ulfaata waan ta'eef akkasiin walaa jajjabeessaa walaa jajjabeessitu isiniin jedha. So Unity kana keessatti maal laalla introduction maal jedha? In mathematics the trigonometric function trigonometry kuni maali gara biraati maal jedhama? Circular function jedhameetiin waamama jechuudha. Inni kun waa'ee maali dubbata? Function of angle dha. Waa'ee angle dubbata jechuudha. Inni angle dhaan relate ta'eetiin maali relate? Triangle dhaan length of triangle in the side isaatiin maal hariiroo guddaa qaba. Inni kun trigonometry kun maali? Triangle measure godha jechuudha. Triangle measure goone bifa salphaadhaan sin cosine tangentii waan jedhu jira, cotangentii cosecantii waan jedhu jira, hedduu baay'ee jira. Isa immoo nuti beekamoo sadan laalla jechuudha. Isa ijoo kan nu beeknu jechuudha sin cosine taanii kana qofa laalla jechuudha as keessatti. So isa kana diteelii waan ilaallu ta'a. Fakkeenya isa kana yoo hojjedhaan nuun jedhe gaafii kana hojjedhaa osoo nuun jedhe amma aangilii lama nu kenneera. Gaafii akkanaatti qorumsarra isinii ka dhufu intaraansii irrallee gaafiin dhufu kun asillee nu kenneera, aangilii kana nu kenneera, aangilii kanallee nu kenneera. So akkamitti hojjenna? Jalqaba aangilii jalqabaa kanaan hojjenna. Inni fuullee kun as bira maal jennaan? As bira koozii yoo ta'e as bira saayinii jechaadha. Ni beeknu jechuu danda'a jechuudha. Fageenya iddoo kanaa kennee ka iddoo kanaa qofa barbaadinu jechuu danda'a. Haala kanaan haala salphaadhaan hojjechuu dandeenya jechuudha bifa taaniitiin. Taanii jechuun maali? Sin over cosine dha. Taan jechuun sin over cosine jenneetiin dabarsine kana dura over cos jennee erga dabarsine siniin keenya fakkeenyaaf amma asirratti siniin keenya maal opposite dha jechuudha. Cosiin keenya adjacent dha. Sinii keenya fi opposite keenya salphumatti hojjenneetiin hariiroo kanaan hojjenneetiin dabarsuu dandeenya. Fakkeenya isin argisiisu amma akkaataa gaafii kana itti hojjennu. Gaafii kana hojjechuudhaaf jalqaba tan of maalii fudhachuu qabna? Tan of 36 degree is equal to opposite is kia jennuun iddoo tana h over what fageenya seenga sii meeqa 20 jennaan. Amma immoo kan ibaa maali? H arganne irra jechaadha asirra. Amma kana jechuun immoo h plus r yaa jennuun fageenya alaabaa tana r yaa jennuun h plus r dha kan itti aanu. H plus r hojii walii galaa immoo tan of maali jennaan? Taaniin itti aanu tan of 38 maali? R plus h over what? Over 20 jennaan. Amma hariiroo fidanneerra 20 jenneen jala isaa kana 20 jenneen hariiroo wayii fidannee jirra jechaadha. Amma h gara tokkotti guuranneetiniin yookiin immoo h kana laal h asitti argannu fi h asitti argannu kana keessa input goona jechuudha. Kana cross goone fakkeenyaaf cross yoo goonu h keenya maal ta'e tan of 36 tan of 36 value nu kennama times 20 jenneeni h keenya arganne. Bakka h asii kana immoo ni buufanna jenna finneetiin h kana keessa buufanne r ni arganna. Tan of 36 value lafa jira jechuudha. Have you got idea isa akkatti hojjetama jechuudha. Gaafsan immoo r arganne hojja alaabaa tana r tana qofa isin gaafata yeroo baay'ee. Isa kana sirriitti gara fuulduraatti kan bal'isnee ilaallu ta'a. Okay, itti deemna. Asirra waan ilaallu the sin cosine and
tangent function kan jedhudha. Basic terminology isaa kana jechuudha. Basic terminology kana fayyadamneetiin kan ilaallu ta'ee if the given isa kana yoo ilaalle OA'n kun written as a line of AO rotate around the point kana O point kanarra yoo rotate goonu initialin kenna maali? Initial positioning kenna maali? Initial positioning kenna kunoo A'dha. A irraa ka'eetiin gara B'tti deema jechuudha. AO initial positioning kenna OB ta'a jechaadha. Haala kanaan fakkeenyaaf initial positioning kenna asirratti illee maali? OA final yookiin terminalin kenna maali? OB ta'e jechaadha. So initial positioning kenna initial side jennaan maal? AO. OB immoo terminal side jenneetiin ijaarna jechuudha. Okay, example kan irraa yoo kalaallu ta'e the angle which rotate anti-clockwise is positive in the clockwise in negative. Clockwise jechuun karaa sa'aatiin itti deemtu jechuudha. Sa'aatiin kenna gisee qoxxortu haala kanaan garanatti deemti jechuudha. Directionii kana deemti. Inni kun clockwise jennaan. Isa kanaan maali? Negatiividha. Angilii irratti negatiividha inni kun. Anti-clockwise jechuun faallaa sa'aatiin itti lakkooftu. Sa'aatiin maali? Yoo sa'aatiin haala kanaan ka deemtu ta'e immoo maali? Faallaa kana yoo oofnu ta'e maal jennaan? Anti-clockwise jenneetiin yaamna jechuudha. Anti-clockwise fi clockwise anti-clockwise kenna angilii irratti positiivii jechaadha. Kunoo bifa kanaan yoo ka deemu ta'e kun akkuma argaa jirtan bifa kanaan yoo ka deemu ta'e anti-clockwise positiivii jecha. Inni kun positiivii jecha haala kanaan yoo ka deemu ta'e inni kun immoo negatiivii jechaadha. So isa kanallee asumaan addaan baafattanii. Okay, inni biraa immoo kan inni ilaallu inni ijoon fakkeenyaaf isaasii kana beektan negatiividha. Anti-clockwise waan ta'eef kun immoo anti-clockwise waan ta'eef positiivii kunis anti-clockwise waan ta'eef positiivii jechuudha. Angle in standard position. Angiliin tokko standard positionii ta'uudhaaf maal isa barbaachisa waan jedhudha. An angle in coordinate plane said to be standard position if tokko its vertex is in the origin yookiin initialin isaa maali? Origin yoo ta'e its initial side lie on positive x-axis irra yoo ta'e jechaadha. Koo isin argisiisa salphumatti asirraa jechuudha. Amma initialin kenna origin jechuun zeeroodha jechuudha. X-in asirratti zeeroodha. Gadiin siine olin siine waan ta'eef maayini x-in iddoo kanatti zeeroo jechuudha. Akkatti x-axis kanarratti zeeroodha. Kanaafuu initial positioning zeeroo irraa ka'e. Clockwise immoo anti-clockwise deemuu qaba. Anti-clockwise deemuu qaba. Osoo clockwise ta'e fakkeenyaaf asirraa ka'e akkatti ka deemu osoo ta'e inni kun standard positioning jennuun. Maaliif anti-clockwise ta'uu hin qabu jechuudha. Wanti nurraa eegamu clockwise ta'uu qaba. Isa kana beekuu qabna jechaadha. Kunoo akkuma asirraa argitan. Inni biraa immoo qarxiidha. Qarxii jechuun maal jechuu akka ta'e ni beektu jedheetiin yaada. Qarxii tokkoffaa, qarxii lammaffaa, qarxii sadaffaa yookiin maal jennaan? Quadrantii jennaan. First, second, third quadrantii jennaan. Amma fakkeenyaaf wanti tokko iddoo kana jira jennuuti. Iddoo kana jira jennuuti. Isa kanaan qarxii tokkoffaa quadrantii waan jennaan. Inni kun quadrantii 2dha. Inni kun quadrantii 3dha. Inni kun quadrantii 4. Isa kana akkatti adda baafachuu qabna jechuudha. Quadrantii 4. Angiliin qarxii kana keessa yookiin quadrantii kana keessa jiru maal jennaan? First quadrantii jennaan. Inni kun second quadrantii, third quadrantii, fourth quadrantii jenneetiin adda baasna jechuudha. Fakkeenyaaf haa ilaallu. Inni kun amma fakkeenyaaf gara as keessa jira waan ta'eef first quadrantii jennaan. Terminal side, initial side waan akkasii kun maal jennaani? First quadrantii jennaan. Isa kanaan immoo eessa jira? As bira jira. Second quadrantii jennaan isa kanaan. Second quadrantii jennaan. Isa kanaan immoo third quadrantii kun asillee as keessa jira jechuudha. Inni kun immoo fourth quadrantii keessa jira. Haala kanaan akkasitti adda baasna. Haala kanaan adda baasna jechuudha. Inni kun barreeffamni illee isuma san jedha waan ta'eef isa irra deddeebi'uu hin barbaanne. The following angle in different quadrantii garaagaraa keessa jira. Kunoo kun first quadrantii keessa jira akkuma argaa jirru. First quadrantii keessa jira. Kun second quadrantii keessa jira. Kun third quadrantii keessa jira. It's in fourth quadrant. Inni kun fourth quadrant keessa jira. Quadrantal angle kan jedhamutu jira. Quadrantal angle or special angle jenneetiin yaamna yeroo tokko special angle jalatti illee ni ramadama. Quadrantal angle jechuun warra
waan irra jiran jechuudha. Siiqee x fi y qofa irratti argaman jechuudha. Kuno siiqee x siiqee y qofa irratti argaman quadrantal angle jennaan. As biratti meeqa argama? 90 argama. As biratti 0 yookiin 360 argama. As biratti 180 argama. As biratti 270 argama. Jarri kunniin maal jennaan? Quadrantal angle jennaan jechaadha. Okay, maal jennaan? Isa kana quadrantal angle jechuun maal jechuu akka ta'e? Quadrantal angle jechuun maal akka ta'e? If the terminal side of the angle in standard position lie along the x-axis or y-axis, what then the angle is said to be quadrantal angle jennaan. Kuno fakkeenyaaf x lie on x irra yoo qabu taate y irra yoo qabu taate asillee amma kun y irra bahe fakkeenyaaf 90 yookiin duwwaan 0 irra bahe x irra bahe jechuudha. Duwwaan kun immoo 90 y irra jira. 180 x irra jira. 270 immoo y irra jira jechaadha. Kuno isa kana jechuu barbaade. It is very simple. Okay, inni biraa immoo angiliidhaan kanneeni. Angilii kanneen kun akkuma asirraa argitan quadrantal irra jiran, negative irra warri jiranillee fakkeenyaaf anti clockwise deemeetiin yoo ka dhufu taate yookiin immoo anti clockwise dhufeetiin yoo ka deemu taate inni kunniin maal jennaan? Quadrantal irra jiraannan quadrantal irra jira jechuu. Fakkeenyaaf clockwise ma deemee 360 kun tartiibaan kaa'e malee negative 360 akkan seene isa kana negative 360 miti jechaadha. Negative 360 kunooti as jira kan inni asirra kaa'eef jechaadha. Okay, inni sun quadrantalidha. Kunis quadrantal hundi isaaniitu quadrantalidha. Sababni isaa siiqerra jira waan ta'eef jechaadha. Okay, inni biraa immoo kan inni ilaallu maali? Example kana the following are measure of different angle. Put the angle in standard position indicate to which they belong jedha. Qarxii kam quadrantii kam keessatti akka argaman belong godhi jedha. Ibsi jedha. Fakkeenyaaf asii kana yoo laalle 200 jechuun asii aga asiitti 180 asirraa yoo meeqa itti daballe 20 yoo itti daballe 200 ta'a. Iddoo kana jira jechaadha. Inni kenna 200 iddoo kana jira. 200 iddoo kana eega jiraate quadrantii meeqa? Sardi quadrantiidha jechaadha. In sardi quadrantii jennaan. It's found in sardi quadrantii jenneetiin waamna. Isa kana hoo 1125 isa kana jalqaba qooduu qabna jechuudha. 360 360 qoqqooduu qabna. 360 oguu qoqqoonne akkamitti akka qoqqoonne ittiin ilaallu kan waliin ilaallu ta'a. Fakkeenyaaf 300 fakkeenyaaf 2 yoo ta'e 2 yoo baay'isne 360 meeqa ta'a? 720 ta'a. Okay, 3 yoo baay'isne 1008 ta'a. Okay, hangamtu hafe jechuudhaaf 1080 asirraa hir'isna. 1080 yoo irraa hir'isnu 12 irraa isa kana yoo hir'isnu 4 meeqatu hafe? 10 hafe 10 irraa 10 45 dhufe jechaadha. Okay, 45 yoo itti edaanii 180 45 yoo edaanu taate isa san dhufa waan ta'eef 45 yoo itti edaane 5 meeqa 12 takka isa san dhufeera. So amma maal ta'ere? Sirii as deebineetiin salphamatti haala kamiin argachuu dandeenya? Baay'ee salphaadha. 3 into jenneetiin plus jennaan. Amma inni kun 3dha plus 45 beessarratti argame maal goona? Isa kana kaafannee tokko 360 takka 360 ammallee hin dhaabanne 2 360 362 363 nu dhufeera. Asii amma asirra 363 jechuun 1080 jecha. Asii ka'ee 45 asirratti. Iddoo kana irratti 45. So qarxii meeqaffaa irratti terminaaliin keenya qarxii meeqaffaa irra keessa jirare? Qarxii tokkoffaa keessa jira jenneetiin ibsina jechaadha. Haala kanaan qarxii tokkoffaa ta'uu isaa ibsina. Kanaafuu inni kun qarxii tokkoffaadha jenneetiin lafa keenya jechaadha.
So inni itti aanu immoo kana ka 900 kana ka 900 kana immoo negatiiva inni kun 900 jechuun lama yoo jenne 720 kanaafuu amma maal 720 kun maal gochuu qabna ree 720 kana 900 irraa hir'isuu qabna negatiiva 900 irraa hir'isuu qabna 720 yoo irraa hir'isnu meeqa as bira 10 godhannaa 0 irraa homaan hir'isnu as bira 10 godhannee achi 8 godhannaa 8 10 meeqa 7 lama waan ta'eef okay 8 takka 180 jecha negatiivi 180 maaltu kan arganne ammasitti lama jenneeni 360 lama deeme inni biraa immoo negatiivi meeqa negatiivi kunis negatiivi dha beekaa deeman negatiivi meeqa qabna negatiivaaf 180 so inni kun eessa akka ta'e kam nuu dhufe isa kana nuu dhufe jechuudha negatiiva 180 nuu dhufe jechaadha akkamitti deeme yaa kan jedhu haala kanaan deeme jechaadha inni eessarraa ka'ee asirraa ka'ee akkatti deeme as biratti dhaabate jechaadha inni kun as biratti waan dhaabatuuf maal nuu dhufe haala kanaan negatiiva 180 dhuun isaa waan ta'eef haaluma dura hojjenneen isa kana nuu dhufe okay inni itti aanu exercise jecha exercise immoo maal akka ta'e kan waliin ilaallu ta'a kunoo angilii kam eessatti positionii kam irraa indicate godhi jedha eessatti akka argamu quadrantii kam irratti akka argamu indicate godhi jedha fakkeenyaaf asii isa kana yoo kalaallu ta'e 180 eda'u 60 meeqa ta'a 240 180 jechuun as bira jechaadha 60 itti yoo edaan asii qarxii meeqaffaa keessa jira qarxii sadaffaa keessa jira sardi quadrantii irra jira jechaadha sardi quadrantii irra jira inni biraa immoo kam ilaallu isa asii kana ilaallu mee isa haa ilaallu isa oguu ilaalle maal jedha negatiiva 360 jedha akkamitti deemna clockwise deemna jechuudha akkatti deemna negatiiva 350 jechuun iddoo kana qarxii meeqaffarra jira qarxii tokkoffarra jira jechaadha inni kun qarxii tokkoffaa keessa jira isa biraa immoo isa kana haa ilaallu negatiiva 180 jechuun al sadi zooruu jechaadha 180 jechuun asirraa takkan deema sadaffaa as bira dhufaa kanaafuu quadrantaalii jecha inni kun quadrantaalii jennaani isa kana hunda isaatu hojjetuu dandeettan jechuu bifa kana fakkaatuun termiin itti aanu raadiyaan jedha radian of the angle jedha radian of the angle maal akka ta'e ilaalla jechuudha baay'ee salphaadha so far we have measured the angle in degree dhaan safaraa turre amma garuu gara raadiyaanitti jijjiiruu qabna jechuudha raadiyaanitti gisee jijjiirru fakkeenyaaf maaliif barbaachisa inni kun saayinsistiin injiinaringiin mathematishiyaaniin usually work in angle in raadiyaanidhaan hojjetan jarri kunniin jechaadha raadiyaanii jechuun fakkeenyaaf bifa kanaan kan kennamu wanti tokko haala kanaan yoo kan kennamu taate inni kun raadiyeesii jennuun inni kun raadiyeesii jennuun inni kunis raadiyeesii jennuun raadiyaan ezukaalistu maal jennaan fakkeenyaaf akka angilii tokkotti fudhannee raayit angilii tokkotti fudhannee isa kanaan oppoziitii jenne fudhanna haala kanaan asitti haan baafannu isa kana oppoziitii jennee yoo fudhanne isa kana adjacentii jennee yoo fudhanne amma maali fakkeenyaaf asitti angilii kana jechuun fakkeenyaaf saayinii haa ta'u koosii haa ta'u waan ta'e haa ta'u teettaa ezukaalistu r over r jennaan r over r jechuun waanidha kanaafuu teettan kenna waanidha jedheetiniin nu kaa'e jechaadha okay isa kana akkasii inni biraa immoo isa kana immoo fakkeenyaaf isa kanaaf immoo maal jedhaani s teettan kenna maal nu dhufe S over R nu dhufa jechuu isaasii kana irratti garaagarummaa qaba kana kutaa tokko keessatti kan sirriitti waliin ilaallu wayiitu jira so ammaaf isin hammanuma qabattaniitiin hin deemuu qabdan jechaadha
isinirraa hin eegamu jecha baay'istaniitiin inni ittiin of cinquun isa kanaaf isa kana yoo ta'e kun arriidha yoo ta'e kun distaansii jechuu bara wanta ibaati miti. Fiiziksii keessatti sirriitti ilaallaa waliin deemnetiin kan ilaallu kutaa 11 keessatti. So eessiin keenya maal ta'e eessiin keenya 3 yoo ta'e arriin keenya 2 yoo ta'e teettaa kee kaalkuleetii godhi yoo siin jedhe 1.5 raadiyaaniidhaan 1.5 jenneetiin hin kenna. Isa kana osoo hin taane jechi ijoon nu deemuu fi deemnu converting jedha. Converting raadtu converting degree to radii waan jedhu. Converting degree to radii jechuun digirii tokko gara raadiitti jijjiiruu. Digirii tokko jechuun maal jechuudha? 360 digirii baay'isuu pi over 180dhaan yoo baay'isneetiin hin jijjiirra jechuudha. Sa'aatii ofitti hin dheeressinu 2 takka 2. Kanaafuu maal ta'e 2 pi ta'e jechuudha. 2 pi arrii ta'e jechaadha. Inni waliigalli isaa 2 pi arriidha. Gara raadiitti yoo jijjiirru ta'e 2 pi arrii ta'a. Isa kanaaf yeroo hin fidnu jedheetiin kan siistama kana gabaabseetiin isinitti argisiise. Raadiyaanii immoo gara paayitti jijjiiruu yoo barbaanne hoo maal goonaa kan jedhudha. Fakkeenyaaf sarkiliin raadiyeesii 360 sarkilii jechuun sarkamistaansiin isaa 360 arriidha miti 360 arriidha. Amma maal goone isa kana 360 arriin kenna maali akka oppoziitii tokkotti fudhanne teettaa jechuun akkuma asirraa jenne jechaadha. Bakka essii kana 360 buufnee maali akka golboo tokkotti fudhannee arriin balleessinee teettaan kenna maal jenne 2 pi jenneen. 2 pi jechuun 360 akkuma asitti irratti argine anarraa adiitti dabale malee 360. Salphumatti isa kana lamaan wal qixxeessinaa. Hogguu isa kana lamaan wal qixxeessinu fakkeenya 360 ezukaalistuu 2 pi yoo jenne jedhan 2 pi yoo jenne over 2 jennaan. Maaliif 2dhaan balleessine pi maal taati? 2dhaan balleessine pi maal taati? 180 jechuun piidha. Pi jechuun 180 jennee lafa keenya jechuudha. So you can convert 180 degree raadiyaanitti yoo jijjiirru ta'e haala salphaadhaan argachuu dandeenya jechuudha. Okay, isa kana amma 180 degree kana maal goona 180 degree kana piidha yoo ka'irru taate meeqa dhufa? 57.3 dhufa jechaadha. Inni kun isa kana fakkaata. To convert raadiyaan digirii tu raadiyaan yoo jenne baay'ee salphaadha. Fakkeenyaaf isuma argitan jechaadha. Fakkeenyaaf digirii 90 yoo isinii kenname digirii 90 kana raadiyaanitti jijjiiruu yoo isin jedhe pi over 180 jettaan 00 ni balleessita 9 takka 9 kanaafuu pi over 2 arganneera jechuudha. Eeshi osoo immoo pi over 2 kana immoo gara digiriitti jijjiirisiin jedhanii pi over 2 gara digiriitti yoo jijjiirisiin times 180 over pi. Akka paayiin asiituun paayii tana ni balleessiti. Kanaafuu isa kana lamaa hiruu jecha lamaa yoo hirre 90 180 lamaa yoo hirre 90. So isa kana fakkaata jechuun bifa salphaa kanaan hojjanneetiin digirii gara paayii gara digiriitti jijjiiruun haala kanaan salphata jechuun baay'ee. Okay, amma fakkeenya isa kana jijjiiruu siin jedhan amma isa kana jijjiiruu siin jedhan jijjiiruun siin dhibu jechaadha. Gara raadiyaanitti jijjiiruu siin jedhanii 30 baay'isuu pi irra 180 00 ni balleessa 3 takka 6 kanaafuu pi over 6 dha xumurreera jechuudha salphaadha. Inni biraa immoo 240 jijjiirisiin jedha nama 240 jijjiiruu siin jedhan fakkeenya 240 baay'isuu meeqati? Pi over 180 dha. Maal goona 0 takkaan balleessine 24 fakkeenyaaf jahaan meeqa? Jahaan 4 inni kun jahaan 3 4 jahaan 3 4 over 3
paayi jechuu paayi achi as maxxansineetiin hin kenna jechuu kunoo isa kana baay'ee salphaadha homa tokko nama hin rakkisu jechaadha. Okay, isa kana fakkaata akka waliigalaatitti wanti ulfaatu hin jiru waan ta'eef haala kanaan jijjiiruu dandeenya jechuudha. Lamaan isaaniitu fakkeenyaaf isa kanallee jijjiiruu yoo siin jedhan haala salphaadhaan jijjiiruu dandeessa jechuudha. Isa negatiiv illee negatiivumaan keetta jijjiirte. Isa kana exersaayisiin itti aanullee isa kana dafneetiin jijjiiruu dandeenya. Isa kana fakkeenya digiriitti jijjiiruu yoo siin jedhan 60 baay'isuu paayi over 180. Maal goona 0 takka 0 balleessitee 6 takka 6 3 paayi over 3 dha. Arganne ka 45 illee 45 baay'isuu paayi over 180. 180 afuriin meeqa ta'a? 45 takka 45 afur ta'a jechuudha. Paayi over 4 dhufee jecha inni kun paayi over 4 dhufeera. Haaluma saniin hunda isaatu jijjiirra jechuudha. Amma kan negatiiva 150 kan haa jijjiirrume. Negatiiva 150 yoo jijjiirre negatiiva 150 baay'isuu paayi over 180 dha. 0 balleessineerra sadihiin meeqaa kun 5 sadihiin 6 negatiiva 5 paayi over 6 dha jechuudha. Xumurreerra. Isa kana fakkaata. Eeshi gaafii lammaffaa keessa oggoo hojjennu fakkeenyaaf isa jalqabaa kanaa hojjennu jijjiirinu hin jedha paayi over 12 times 180 over paayi. Paayin baddeerti gara digiriitti jijjiirra. Isa kana 12 yoo salphisnu fakkeenyaaf meeqa dhufa? 12 yoo salphisnu meeqa dhufa? 15 dhufa jechaadha. 15 dhufa jechaa yoo kana 12 yoo salphisnu fakkeenya 12 baay'isuu 15 160 dhufu isaa cheekaa goonu. 5 baay'isuu 5 180 tokko meeqa 6 aspira takka baay'isuu 2 takka baay'isuu takka jechaadha. Kana yoo edaan irraa gade 0 8 1 8 15 dhufa jechaadha. Inni kamtu inni as biraa kun 15 nu dhufa jechaadha. Isa kana yoo jijjiiru digirii 15 nu dhufa jechaadha. Isa asii kanallee jijjiiruu dandeenya. Kan negatiivii kana yoo jijjiiru ta'e amma salphumatti kan negatiivii kun maal nu dhufa? Negatiiv paayi over 6 dha. Baay'isuu 180 over paayi. Paayin baddeerti 6 dha meeqa ta'a? Kuni 30 negatiiv 30 nu dhufa jechaadha. Inni kun negatiiv 30 dha jechaadha. Inni negatiivaa kun negatiiv 30 dha jechaadha. Hunda isaatu haaluma kanaan hojjannaa. Har'aaf nu gayaa wanti ifa isin hin taane yoo jiraate koomentiidhaan na gaafachuu dandeessanii namaafis sheer godhaa. Baay baay.